Tatin harakan gesa. Biyala pa kesa kan wamam tan hundi motuma wak ayaf warik opoftani. Baga guya ara kanan isingee guya itifeini nama hundaftee. Dukana kesa kan gara ifati bane garbuman jala kan birmadutiane. Amas baga gamadam baga gamane. Feisa lubukengan Yesusin argane. Bilusuma guda alachu isatin gonfene. Moti naga isate. Yesus tunuf alate. Wak ayotu namate. Ufe fon ufete. Ufine isa hunda ise nugidu bufete. Akamitin akate tuse mukenga chale. Anis kuno amuma nafgale. Walaloo an kuno isni barese. Aka arman orlit isni fiese. Wan agefa tanif gudagala toma. Paramoti Herodes Christos yamu alate. Wanta ajaiba chu umama irrachi mulate. Aliton Christos wanta dinki ojete. Babiftu ira oge soni biftu utuna kani. Malacho alachu isa ija isani argani. Ini moti hidota te alate mere. Babiftu uji isa argine. Sagaruf janne barbacha isa ufne. Herodes moti chinkana ege rafame. Guchuman Yerusalemis wajinin rafame. Dubin Herodes age samu isach ale. Tauf ijaji abe wan god uwalale. Masihin esati alate jachunga fachise. Malkia shanama irati akumach afame. Rajotek aninis akuma rajame. Lubonin masihin betilati alata. Mach afnik ukulunis kanumadubata. Herodes ogesata sana ofiti isawame akanajedun dubi toko itihime. Akati muchicha hubadati kora ake akana sagadufis natihime adara. Ogesoni sunis motif ajajamani muchicha barabraduf kara irabuani. Wakayo dubanan sila hudatu ta'a urjin sami irale sagala isa aga. Sagale waaqayyo agese urjin ajajamte. Mormi tokko malee ogeessota dura adeemte. Masii biraa geesse caljette aabate. Ogeessonni sunis hedduu gammadani. Manicha keessatti akkuma ol seenani. Mucicha aara isaas achitti argatani. Adaan gombifamuun isaaf sagadani. Kenna harka fuuraas isaaf kennaniifi. Gammachuu guddaadhaanis gooftaa galateeffatani. Alachuu isaatiin nuti ni milkoofne tarree qulqullootaas kunoo dabalamne jireenya bara baraas karraasaa arganne alachuu Kiristoosiin faayini hundaaf ta'e wanjoo du'aa jala hundumtuu yaane warra seenaa hin qabne seenaa keenya miidhagse koome jiraattotis nunis ni galmeesse galmee jiraattu irratti maqaa keenya barreesse. Egaa kanaaf boona nuti kanaaf gammanna. Jiraata isa ta'ee ilma waaqayyoo qabna. Gowwuma fakkaatus ormaatii isaaf sagaduun kenna. Nuuf miti gowwuma isatu nuuf jireenya. Warqeef meetii miti isatu nuuf qabeenya. Jedhetaan halmadha. Ergaa koo xumura. Kiristoosiin hundumtuu birmaaduu baaneerra. Kanaafuu gammada malee naara hin guurina adara. Galatooma waan nuuf eeggeeffataniif baga elechu Yesuus nagaan geessan.